Gochi kee inni ati narratti raawwatte baay'ee ulfaataa akka gaaraa gubaa akka ibiddaa waan natti ta'eef waanuma fedheef iyyuu waan hundaa kan dursu nagaa Waaqayyooti jedha Oromoon. Eeyyee, ani nagaa dhabus ati nagaa guutuu akka qabdu abdiin qaba. Lubbuun jiraachuu kee quban qaba, dhaga'eera. Dubbumaan na eegaltee akkanaan hin jenne garuu gocha ati narratti raawwattetu tasgabbii na dhowwe. Fiqaadu, maal akka waliin dabarsine hunda waan yaadattu natti fakkaata. Maaloo garuu namni rafee ka'e waan sana hin irraanfatu, nama du'e yoo ta'e malee. Ani gama kootiin garuu waan hundaayyuu tokko lamaan nan yaadadha. Osoon irraanfachuudhaaf yaaleeyyuu naan irraanfatamu. Dagachuuf yaalus hin dhiisne, garuu dideetuma keessa koo deddeebi'aa jira. Dhugee dheebuu ba'uu, nyaadhees beela ba'uus hin dandeenye. Baay'ee waanan sitti aareef si dubbisuu dhiisuufis waan baay'ee yaadaan ture. Egaa garaan qurxii hin qabne nama deddeebisa akka jedhan ta'uu kooti. Yoo naaf dhageessa ta'e Fiqaadu, arrabni kee inni gaafa duraa jaalala waliin eegaluuf jenne sun laafee lallaafee garaa nama harkisaa dubbatu sun maaluma ta'e laata? Waa'ee kee osoon hin iyyaafatin bakkuma an jirutti dhufee garaa koo na raasaa jira. Hiriyyaa qabaachuuf dhabuu kee adda hin baafanne malee akka hin fuune garuu mirkaneeffadheera. Maaloo mee onnee kee naaf araarsi. Garuu waan tokkoyyuu sitti balleessee waanan beeku natti hin fakkaatu. Maatiin keetis osoo anaaf ati bultii waliin ijaarrannee fedhii isaanii akka ta'e nan beeka. Fiqee koo, amma rakkoo kan qabu onnee jaalalaa ati naaf qabduudha. Daawwaan dhukkubbii koos suma harka jira. Maaloo naaf araarami Fiqee koo. Maalumaafuu isa wajjin dabarsine hunda xalayaa kanas kanan sii barreesse gubaan yaadaaf jaalala keetii na hubee dhokfachuu dadhabuu kootiinan sii barreesse. Fiqee koo, guyyaa tokkollee osoon sin yaadatin oolee bulee hin beeku. Maal godhuree? Abjuun bara beelaa biddeen biddeen jechaa bulaa jedhan. Anis jaalala kee dheebodheen. Mee rafii ka'ii itti yaadi. Fiqee ko, waan narraa jibbite yoo qabaatte, sana jijjiiruuf ani qophiidha. Fiqee ko, jaalallee ko, isa ani lubbuu koo keessaa qabu, mee na jalaa owwaadhu. Oo, asin jira naan jedhi. Isa darbe, isa waliin dabarsine sana hunda yaadadhu. Erga na dubbisuu dhiistee bubbulteetta. Arra bor na dubbistaa yookaan naaf bilbilta jedheen si eegeen dhabe. Ati garuu achumarraan akka dhadhaa ibidda bu'ee dhabamte. Akka dhagaa gargar cabee deebi'uu hin dandeenyes narraa cabdee hafte. Kan waliin taane yaadattee akka naa bilbiltu, garaa kee duriis akka naaf qabaattu si eegaan jira. Kana caalaa waanan jedhu hin qabu. Waan garaa qaban hunda yoo fixan garaanuu duwwaatti namaa hafaa jedha mitiiree Oromoon? Amaa kee dhaga'uu hin barbaadu. Baay'een si jaalladha. Yoomillee taanaan jaalallee dhugaa kan waliin jiraannu akka taatu fedhii koo isa guddaadha. Gara fuula duraattis mana tokko akka jiraannu, gaa'ila gaarii akka qabaannus nan hawwa. Rabbi guddaan immoo hawwii koo kana fiixaan naa baasa jedheen abdadha. Fiqee ko, atis yaada kee jijjiirrattee yaada gaarii akka naaf qabaattu yoomillee taanaan sin eega. Akka dhadhaa ibidda bu'e sanaa achumaan dhabamtee akka haftu hin fedhu. Fiqe, adaraa jaalalaa yaada kee naaf jijjiiri, gara kootti deebi'i. Hawwii an siif qabu naaf qabaadhu. Garaa koo guutuudhaan an si jaalladha. Jaalallee kee kan turte Caaltuu Camadaati, magaalaa Bishooftuurraa. Jaalallee koo baay'ee kanan jaalladhuuf Fiqaaduu Tolchaatiif. Duraan dursee nageenyi koo bakka jirtutti si haa ga'u, jaallatamtuu jaalallee koo kanan baay'ee jaalladhuufi. Akkam jirta? An jaalala kee fi yaaddoo kee irraan kan hafe nagaa koon jira. Ayyuu ko, nuti erga waliin jiraachuu eegallee waggaa 8 ta'uu isaa beekta. Garuu yeroo hedduu yoo nuti wal hammannee karaa irra deemnu namoonni baay'een akka nu jibban beekta. Haa ta'u malee Ayyuu, an yommuun si biraa deemee yuunvarsiitii baradhu namoonni baay'een inni achitti jaalachaa jira, inni si dhiiseeraatii nu jaalladhu siin jedhu. Ati garuu yaada isaanii osoo hin fudhatiin waggaa 2 yuunvarsiitii keessatti dabarsaa tureen atis guyyaa guyyaan akka naaf bilbiltu ni yaadatta. Lammii ko, ati kanuma kooti moo kan koo miti naan jette. Anis ayyaantuu ko, ani kanuma keeti. Shakkiin tokkollee si keessatti hin uumamiin yommuun siin jedhu atis deebitee erga kan koo taatee warri koof kan kee baruu qabu naan jennaan anis ergan boqonnaa kootiif yuunvarsiitiidhaa galee warra keetitti himeen waraqaan akka naaf ergamu taasiseen Fulbaana 19 bara 2005 akka lakkoofsa Itoophiyaatti qubeelaa waliif goone. Sana booda ayyaantuu ko anis atis gammachuun osoo waliin jirru yeroon barnoota koo ga'ee gara barnoota koo deebi'e. Atis naaf bilbiltee lammii ko osoon Saudi Arabiyaa deemee maal ta'a naan jette. Ana immoo hin ta'u garuu harmeen keessi malee nama hin qabdu akkamitti gattee deemtaa siin jennaan ni obsitaa siin jennaan harmee koorra si obsinaan isheenan obsaa naan jette. Garuu kaadhimaa ko namni ammas nurra ta'uu hin dandeenye anumaa fi si gargar nu baasuuf jecha jechoota hin taane akkan siin jedheen beektee natti jijjiiramuu eegalte. Ayyuu ko seenaa guddaa kana hin jedhamne waliin dabarsine ni beekta miti. Iddoon nuti yeroo baay'ee waliin teenyu walaammanne yeroo waliin dabarsisuun si fuulduraa badeetu deemsa kee irra geenyaan na jibbite. Garuu ayyaantu guyyaan boqonnaa simisteeraaf yuunivarsiitii Asoosaadhaa dhufe beellama keetiif Finfinnee waliin deemne san wanta taane yaadattu jaalleeku kan dhugaas deemsi nafneen nagaatti illee hin jenne callisteetuma deemte. Maaloo ayyuu jaalala keenya akka dammaa mi'aawu akka abaaboo urgaa'u sana irraanfattee bilbilallee naaf bilbiluu diddee. Ayyuu ko taliila akka bishaanii barreeffamaan karaa dambalee jaalalaa siif erge kana atis dhaga'uu baattu warri biyya keessaa yoo dhaggeeffatan siifaa bilbilanii. Biyya ambaa yoo ta'e dararaa hedduun kan namarra ga'aa jiru kanuma argaa jirrudha. Garuu osoo asumatti waliin hojjennee guddannee jiraanne waa hedduun nu mudatu. Waanuma fedheefiyyuu achittis nagaaf fayyaan siif hawwa. Garuu dararaa biyya ormaarra hiyyummaa biyya keessii fooyya. Ani bilbila kee argachuu hin dandeenye. Adaraa ayyuu ko ani nama biraan hin qabuutii suma abdiin koo sin jaalladha sin abdadhas. Oduu namaa maaf dhageessaa oduun gargar nu facaastii rakkina kee waa si dhibee waliin haasofna kophaatti ijoollummaan wal jaallanne wanta hedduus dabarsine har'a maaltu si tuqiree nu lamaanuu wal jibbine wanta hedduun sitti madhe yaadni kan kee kun na dhibee sin jaalladhaa nan jibbine rabbiin laali nan cinqini. Maaf dhageessa oduu namaa booda oduun kana qaba jaalala kee dhabee fayyaan koottu maaloo an siif wayyaa. Karaa raadiyoo Oromiyaa qophii dambalii jaalalaatiin kan siif erge barataa Lammii Baqqalaati. Ayyaantuu Turaatiif kan nagattee biyya ormaa deemteef. Edaa namni salphumatti jaalalaan booji'ama. Maalinaan jechuu dandeessu ta'a. Dhaggeeffattoonni qophii dambalii jaalalaa warri akka koo jaallattanii dhabdan naa beekuu dandeessu. Namoonni baay'een na taajjabuu dandeessu. Garuu manni murtii iyyannoo jaalalaa osoo jiraate dursa iyyatee himatee kan harka koo keessa si galchatu anadha. Kunis hin jiru. Bakkatti furmaati dhibe. Jaallatanii dhabuun akkam nama taasisa laata jirana. Jaalalli ana biratti hiika guddaa qaba. Si biratti garuu hiika waan qabu natti hin fakkaatu. Waan ani baay'ee si jaalladhee fi namaaf bakka guddaa kennita. Nama kabaja. Hojii keetiif bakka guddaa kennita. Yaada gaarii namaaf qabda. Atis namaan ni kabajamta. Ni jaallatamtas. Sabboonaadhas. Oromummaa keetti ni boonta. Hiriyoota kee duratti kabaja guddaa qabda. Amalli kee baay'ee namatti tola. Kana qofaa miti. Ulaagaan ani ittiin si jaalladhe hedduudha. Jaalalli kee akka abiddaa marrummaan koo na waade. Callisee jaalala karaadhaa namatti goru miti. Jaalala dhugaati. Yoo fiixaan ba'es kan firii godhatu ambur ija isaa arguudha jedheen yaada ture. Xalayaa hedduun sii barreesse. Hoomaa deebii tokko illee hin arganne. Onneen koo akka gubatetti akka boba'etti jira. Jaalalli bakkaaf yeroo filachuu dhiisuu ishee hubadheera. Kanaaf onneen koo jaalala keetiin waadamaa turtes har'as akkasuma waadamaa jirti. Nama tokkoof hin banamne onneen koo siif ammas banaadha. Sirba waaritee furii onneen jaalalaan na miite. Garuu maalan godha safuu aadaatu na miidhe. Yuunivarsiitiin Dabra Biraan kan waliin dabarsine sun yoomillee taanaan na keessaan badu. Hiika guddaa qaba. Siif garuu ani hin beeku. Anaan garuu bakkatti onneen koo jaalala keetiin booji'ameedha. Kana hundumaatti na miite. Isa waliin yuunivarsiitii keessatti dabarsine irraanfattee ofii keef na dhokattee jirta. Bilbila kees cufattee jijjiirratte. Garuu godina Baalee jiraachuu kee dhaga'een jira. Baay'een miidhame. Qalbuu sin jaalladhee falanaaf kaa'i. Qalbuu koo adaraa jaalalaa. Hiriyoonni isaa yoo na dhaga'aa jirtan ammas akka naa gorsitan kabajaan isin gaafadha. Sin eega karaa dambalee jaalalaatiin deebii akkanaaf kennitu.